Teessoon ulfaa garaadhaa qabdi. Harmeen Alaazaar immoo hanga ati deessutti si cinaan jira. Nagaadhaan akka hiikkattu akkasumas immoo daa'ima nagaa akka deessu ani immoo hanga deessutti waa si barbaachisu kamuu siifan godhaa. Ganama nan dhufaa, guyyaa nan dhufaa, galgala nan dhufaa. Waan ati barbaaddu kamiyyuu si cinaa ta'een si akka hanga ati deessutti. Kanaafuu immoo olii gadi hin deemini. Ushedhii taa'ii, micciiramteen taa'inii. Sina siraatan taa'ii bakka baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Teessoon tana duratti illee hin da'u hin jenne yeroo eeggataman hundumtiire inna baay'ee gammadeera jette bakka baay'ee gammadeera dhiiga kiyya ilma kiyyaatiin arguuf deemaa jira baay'ee gammadeera jette. Innaatiin sun immoo ani hin ulfoofne ofii moo'ituu. Innaa wanta akkasiitii jira jechuudha. Innaa nagaa isiniif haa ta'u anis jira galata waaqayyoo nagaan na bira jiraatu isin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kana laayikii sabskiraayib sheer gochuun hin irraanfatina. Akkuma argitanii harmeen Alaazaarii baay'ee gammadeerti jechuudha. Garuu haa ta'uyyuu malee tana duratti teessoonii hidhuu isinii yookaan akka dahuu hin dandeenyetti ilaalan natti fakkaata jechuudha. Haalli isaan agarsiisan akkas haalli harmeen Alaazaar argisiiste akkasii jechuudha. Akka isheen deessu ni beekti garuu sababa kan hunda ulfaa'uu isheetti akkas ta'uun ishee immoo anaaf gaaffii guddaa ta'e jechuudha. Inna Alaazaarii tokkoffaa irratti bakki teessoon jirtu jechuudha. Teessoonii 03 moo 02 jirteen immoo 03 akkas kan tokko 03 jira tokko 02 jira jechuudha kifilii akkas hin jiraami. Innaa kanaafuu wal yaamnillee wal dhageechisuu dandeenya garuu immoo ishee sababa bakka tokko akka teenyu hin barbaannee fi ani immoo asitti kifilii qabadhee as jira jedhee jechuudha. Innaa wantoota kamiyyuu teessoonii haala ani ittiin gaafadhee natti himuu diddee wanta jiru kamiyyuu kanaafuu immoo ani amma jaalalaan ishee gaafachuu barbaada amalaan ishee gaafachuu barbaada sobee wantoota baay'ee waan jaalalaatiin itti haasa'e. Irraa baruu barbaada yoo gara jaalalaatiin natti himtee akkasitti attaallalee yoo natti himtee haasa'e jechuudha. Innaa wantoonni ta'aa jiru garuu akkasin jettanis natti fakkaata. Akkasin jettanis natti fakkaachuu baachuu danda'a. Maaliif isheerraa wanta dhugaa ta'e tokko hin dhageenye isheen natti hin himne garuu immoo haalli immoo akkas natti fakkaateera. Garuu amanuu hin dandeenye isheen immoo natti himuudhaaf qaadanyaa miti fedha ishee miti. Kanaafuu immoo har'a waan danda'een fedha ishee baruuf nan yaala. Sanirraa kan hafe nan deema jechuudha gara kifilii ishee deemee jechuun nama ol seenii uffata godhachaa jira minaan jetteen ishee agaa uffata godhattu jedhee kifilii hirriibaa seenee jechuudha Alaazaar. Innaa kifilii hirriibaa seenee bakka hirriiba ishee jechuudha kaa sa'aatii minaamin akkas teessurra taa'ameera yoo rafuu hedduun baafatta. Innaa achitti argee kana faana sixootaa kenneef minaamin jedhee achii wanti tokko keessaa kana ol fuudhee jechuudha kan ittiin marammaraman. Isheen immoo marammaramte maaliif akka ol keessa naaf hin galle gaaffiidha garuu kan ittiin marammaraman achi keessa argee jechuudha. Innaa achi keessa arginaanii teessoon haga uffata godhattee dhuftutti ishee eega ture miti kifilii dhaqeen deebi'ee isa fudhatee gadi bahee jechuudha Alaazaar. Innaa achi gadi bahee harmeetti dawwalee harmeedhaanii daqiiqa 2 keessatti si barbaada daqiiqa 2 keessatti na bira gahee amma tana daddafi jedheeni. Innaa harmeen illee haga isheen dhuftu kaameraa dhaabee deebisee innaa isheen dhufnaanii wantoota tana duratti wantoota haasofni jira miti jedhee eeyyanii jette. Innaa kanaafuu immoo wantoota haasofne san keessaa kun maalinni jedhee itti agarsiise jechuudha. Kun kan marmaraa ulfamoo ulfaatii miti jette. Innaa eeyyanii kun masmara 2 qabaa miti wanti akkanaa kun ulfaa miti masmara 2 hoo qabaatee jedheen jechuudha. Innaa eeyyeen eessa fuute kifiliitiin suutiif fuudhe ulfa jette ka ulfa innaa ulfa jettee ati hin barbaadda miti jetteen jechuun bakka gammada irraa beessaame hin barbaadda miti jetteen eeyyeen jedheen. Innaa hin gammadee
baay'ee gammadeera jedhee ishii maalan jedhaan jedheen inna si cinaan jira jedhiinii hanga isheen deessutti jechuun anka bakka bii sa'aatii kanatti sa'aatii ishii anka bakka bane waan ta'eef anka bakka bii jechuun maal jechuudha anka bakka biin anka bakka biidha bakka akkasuma inna ishii jedhee Alaazaarillee jechuudha isheen immoo ituu bakka bakka hin jiraame gammachuu itti dhagahame garuu bakka lolaa sananii irraanfattayyu fakkaata jechuudha. Ati cinaa ta'ii bakka kana booddee daa'ima garaadha qabdi waan ta'eef anka bakka buushii barbaachisaa gara manaatti deebi'uu ishii barbaachisaa ምናምን jette jechuudha. እና achi booda gara tinsuu deemanii tinsuudhaanii shaaworii seentu moo maal inni ምናምን jedhe Alaazarii. እና eeyyan jettee gadi baatee ምናምን morma irratti godhattee jechuudha. Akkas habilii ምናምን እና mar'aa waan tokko nutti haa himtuufi wanta dhugaa ta'e nutti haa himtuufi hojii hojjechaa waan jiruuf qarqar jechaa saayiifama. እና hojii wanta sirrii ta'e nutti haa himtuufi jennaani. Wanta sirrii ta'e maal isinitti himaa kanaafummoo kaameraa qabattanii na duuba hin deebinaayi kaameraa qabattanii akka sa'aatii hunda na duuba deemtan hin barbaadu jette jechuudha. Teessuuni akka osoo hin taane kun maalinni jennaan eessaa fuute kifilii fuute eeyyan እና kun kanaafuu ulfaa maaliif na dhoksite maaliif na dhoksuu si barbaachise jette jedheeni an ulfaa miti jette ulfaa maa dhoksitaa jetteen harmeenis jechuudha. Ulfa waan ta'e maaltu sin galchee wanta sin ilaallatu qabaayi wanta sin dabalu wanta sin irraa hir'atu maal qaba akkamitti wanta naa dabalu wanta narraa hin hir'anne qaba ilmoo kiyyaati kanaafuu moo'itu ittiin gammada baay'ee gammadeera jetteen jechuudha. Gammaduu sin barbaachisu yoon ulfaa'e ofii kiyyaan guddifadha sanummoo ani ulfoofne maa sobdama kun kifilii keetii fudhame kan namni kan namaas bira hin jiraatu keetuma. Kanaafummoo gara manaatti deemtee ani sin akka bakka ganama nan dhufa galgala nan dhufa waan hunda sii godhaa gara manaatti deebita jetteen jechuudha. Alaazaarillee ani immoo nama akkanaati ulfaa'uun barbaadu jetteen maaliifuu nama konfidensii hin qabne nama ofiin of ajajee hin jiraanne. Innaa ani ganamaa galgala si'an kabaa waan tokkoyyuu hin taatu akkanatti micceerramteen taa'inii maaragaan taa'ii hin booyinii daa'imti garaa keessatti hin cannaqama yaa rabbi. እና Alaazaariin immoo itu wantoota fiduufii qabdu amma sa'aatii kanatti anaanaas fidii fi abukaadoo fidii fi habaabii fidii fi wantoonni isheen hin jirne hin jiru jechuudha. Wantoota bakka isheedhaaf ta'an isheen akka bakka buuf ta'an jechuudha fidiif jettee jechuudha. Osoo duraati maaliif garameellayyuu fiddeef jettee. Innaa viidiyoon akkana fakkaataa laayikii sabiskiraayib sheerii godhaa baay'ee.